Rakkinni duniyaa kanaa si yaachisin. Madaa xixiqqoo hundaaf hin gaddin. Madaa hunda fayyisuuf yeroo fi guyyaa gahaa qabda. Suuta jettee fayyita. Akkasuma rakkina keessaa tattaafattee bahuuf yeroo gahaa qabda. Hammam yoo rakkattee rakkinni sirra turellee hin gaddin. Furmaanni ni dhufa. Wanni dhufu beeki fagoo miti. Gaddi gufuudha. Buqqisii ofirraa fageessi. Baduu qaba. Hin gaddin. Dhaba booda arkachuutu jira. Rakkina booda furmaataatu jira. Abadan Rabbiin sin miidhu. Waan duraan siif katabe sirraan irrisu. Wanni siif qophaa'e takka sin dabartu teetuma. Yeruma haa eeggattuu malee. Duuba ati maa hiraarta, maa gadditame, maa yaaddoyta? Rabbi addunyaa tana guutuu jiraachisu qabdaa bar. Hin gaddin, hin yaadin. Galaana gaddaatiin jiruu tee hin balleessin. Bahara gaddaatiin if hin liqimsin. Hin gaddin, obsi, obsi furmaata. Rabbiin waan gaarii qofa sii filata waan ta'eef hin gaddin. Wanni dhugaadhaan siif qophooyte qoodni kee duraan dabare. Qalamni katabees goggoge, galmeenis dachaafamte. Abadan Rabbiin qooda kee si dhoorkee sin miidhu. Tasgabbaawi jiraadhu hin gaddin. Hanga feete gadditee hiraartus waan si dabre hin deebifattu. Waan hin jirres hin fidattu. Dhugumatti jireenyi kun yeroo baay'ee gaddaa fi gammachuu, imimmaanii fi kofla walitti makaadha. Ati obsitee gadda dhiiftee fuulduratti tarkaanfachuu qabda. Ee jabaadhu hin gaddin. Rabbiin Nabi Ibraahim ibidda keessatti nagaya isa godhe. Nabi Yuunus garaa qurxummii keessaa baasee jiraachise. Nabi Yuusuf kan dhabame abbaadhaan walitti deebise. Nabi Zakariyaa dulluma booda ilmoo kenneef. Seenaa akkanaa meeqa dhagahaa guddatte. Duuba Rabbiin atii kana si gammachiisuu dadhaba. Wallaahi guyyaa tokko suma gammachiisuu jiraata. Abdii qabaadhu Rabbirraa. Hin gaddin. Rakkina booda bal'inaatu jira. Dhaba booda arkataa jira. Waan jabaate booda waan laafinaatu jira. Yoo arra sitti jabaatte boru siif laafti. Arra dhabdus boru arkatta. Arra rakkattu boru furamta. Sakantii takkaafillee Rabbiin sin dagatu. Hin gaddin, hin hiraarin, hin yaadin.